Amaanaa Dirreef Ganda, Harargeef Siidaa, Arsiif Diidaa, Iluuf Kallacha, Gujiif Dhaddacha, Baaleef Anaajinaa, Jimmaaf Buna, Walloof Odaa, Booranaaf Gadaa, Wallaggaaf Aadaa, Finfinneef Yaada, Shawaaf Ragadaa, Oromiyaaf hunda ilmi abbaa Gadaa. Akka urjii samii dachiirra facaanee hiddaa dhiiga keenyaan wal dhabuu mudanne, yaa ilmaan Oromoo haa wal jabeeffannuu, guyyaan dhufaa jira kan walii gaabbinuu. Haa jiraatu namuu akka itti jiraatettu, haa jiraatu namuu hanga yeroon dhuftee bilisummaan argamu. Wallisaan qaraa wallisee jira wallee garagaraa, jalqabni bu'uuraa irkata kabiiraa dirree ganda gaaraa. Jiruun isaa yaachifne takkaa fuuldura fagoodha arga, rakkoo sabaatu isa rakka. Kanaafuu diinni isa yakka takkaan itti buusa bakakka. Dhugaan laaleessee wallee gabbaasee ergas wallise abbaan tokkummaa leenci qixxee kumaa afaan qeyroo ganamaa gootaaf qawwee maayikii piiflee darbataa taankii eenyunni mee shakki. Osoon laallee fakkii xiqqoo mee sammuu rakki. Xiqqoo mee sammuu rakki. Iddoon dhalootaa dirree dhabakki murteessituu galmee isaanii nutti hime, gullallee lafa seenaa akka gaarii beeynaa. Wayyaa bareeda namaa ergaa keessanii cimaa, mataa tokkummaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kan kiristaanaa fi islaamaa ammallee ittiin beekama hojii gaafa ijoollummaa. Waa maraaniif gahee kophabbaan dhiitee leenci baatu baadam kan fanniin samii gee nu dirree dhaabee. Leenci maamma goobanaa goonni dhugaadhaan sabboonaa. Sabboonummaa sujiin garsiisee walaloo barreessee yadaloo qopheessee gitaara cibsee maayikii diriirsee kaameeraa qabsiisee humna namaa dhiisee goonni godhee garsiisee leenci kophaa wallisee goonni nu boonsee. Wallisaan wallee qoyni ulullee, wallisaan wallee qoyni ulullee, ka'ee fincilee goonni falmee lolee, barreessaa walaloo uumaa yadaloo gumaachi dirree leenci afran qalloo, hojiin isaa dheertuu seenaan isaanii balloo, abbaan afaan hedduu wallisaa weedduu Artisti Nuhoo Goobanaa hayyuun goota seenaa sodaan beeku jeeyna. Oromummaa guddisaa sabboonummaa lalisaa, Nuhoon hayyuu, Nuhoon goota, Nuhoon wallisaa. Wallee warraaysaa, wallee siyaasaa kuma dammeessaa miiliyoona kakaasaa, rakkoo gadadoo jiru sabasaa harkee waa callisaa humnaan dadhabuu booyeen nyaqqisaa. Rabbiis kadhateen illee kadhachiisee Oromummaa jiraachise. Doktor Nuhoo Goobanaa ogeessa fayyaati. Waliin hin gaddaafinaa dhukkuba ersiiti. Manzuumaanis ni beeynaa. Allahumma Oromada Oromadiyyiina afaan meeqaan wallisee leenci saba isaa mul'ise. Oromoo was Suudaan Huwaani kan Soomaaleetis sangubbaani. Hortee Kuushii ilmi Afrikaa bahaa hundaa hundeessitiif barragaa ta'a. Harmee kuullee yaantala Oromoo na dhageessaa dhiiraa wajjin duulaaf jiran biyya keessa. Akkan daganne dhaamaniif qomoo takka lalisee roobaa galmoo. Aartii Oromoo guddisuuf gahee leencaa baatee leenci maamma goobanaa goonni sabaaf dhalate. Garaasaa hidhatee haadhan nagee dhaammatee Oromiyaa guutuu keessa bubbisa. Onnee Oromootaa bar takkaan dubbisa. Dhufaan jiraa biyya too dhufaan jiraa aayyoo too dhufaan jiraa yaada maraadheeti dhufaan jiraa biyya too dhufaan jiraa yaa akka yaada isaa baafatee garaa. Dhufaan jira biyya too dhufaan jira. Dhufaan jira kullee too dhufaan jira. Dhufaan jira harmee too dhufaan jira. Dhufaan jira kullee too dhufaan jira biyya too haadha too. Yaa abaabilee koo yaa abaabituu galaanii si malee ji'ee bargaraanii. Aslii Oromoo kutattuu dhugaa jaallan cifraa ayyaantuu dagaa waan isaan diina buusan malaggaa seenaa gaafasii nuutu ragaa. Waboo walaawwalee gaa qawwumaan boorate gaa biyya teenyaas barnumaaf falmata gaa. Jechuudhaan kakaasee hedduu qabsoo baase leenci falmataan mirgaa ayaa dubbataan dhugaa walleen isaanii ergaa. Leenci falmataan mirgaa ayaa dubbataan dhugaa walleen isaanii ergaa. Waaqa banii bagaa, waaqa banii bagaa, leenci fakkii goobanaa agaa. Jabuutii hanga Yamanii, Jabuutii hanga Yamanii, maxxeedhaa fi waxanii, abbaan maxxee fi waxanii, Jabuutii hamma Yamanii, Kaanaadaas bar dhaqanii, Kaanaadaa fi Xaaliyaanis dhaqanii, carraadhaas argatanii Oromiyaa malee didanii, biyya qabsoof biyya galanii, harmee dubbisanii waan dhaammatte ayyoon akkanatti nutti himanii. Isin yaamti harmeen yaa ilmaan koona dhaqqaabaa isiniin jetti harmeen hundatti simanii tokko yoo alatti hafanii noo malee waajjira leenci diina yaachisee waan luyna yaraa meeqa gootomsee dila nu godhan kalee dhiigaan dhiquudhaaf cilee. Dila nu godhan kalee dhiigaan ciluudhaaf, dila nu godhan kalee dhiigaan dhuguudhaaf cile, nu wallise wallee osoo ganaa ijoollee. Waan Saala Sillaaseen taane, waan Teediroosiin miidhamne, waan isin duugamne, Minilikiin garmalee dhumne, nafxanyaadhaan bitamne, Dargii fi Haayila Sillaaseen dhabamne. Wanni badii Wayyaanee takka nu afaan hin baane, tokko nurraa nafne, takka nurraa nafne, handhuura isaa bar falman Finfinnee. Kanaaf jiruu afaan wallaalee falmaaf gaaratti galee, humna Oromoo ta'uudhaaf yaalee, kanaaf leenci aartiin lole, gitaara gadoochisee rookeeta fakkeessee, gitaara gadoochisee rookeeta fakkeessee, gurraattii markabsaatis faarsee, diimtuu magaalaas araarsee, quuqamaan sabaa leenci dhaabaa biyya ambaa keessa taa'uu na dide garaan koo. Yaa biyya too gaarii, yoomumaan ijaan si arkaa? Dubartiin amaanaa Rabbiiti, dubartiin duratti gabrummaan dhaalamnee guddanne, abaa'oon daddattee guddatte, Oromiyaa bilisoomsuuf kutatte. Kan Oromoo gabrummaan jaalatu akka garaan kan kee gubatu, kan abaa'oo jibbansaan gubatu, ciccittuu funyaaniin hayaatu, gabrootii nafxanyaa aasees kan rare, aatoos kan rare, du'a isaa garuu nama rare. Du'a isaa garuu nama rare. Gaggeessi isaa garuu gaariidha ture, hamtuu dhagayuuf hin qabu gurra. Fakkiin elemoodhaa, fakkiin jaarraa, abbaan afaanii, aadaa, duudhaa fi seenaa, leenci Maamma Goobanaa guyyaa dhufee darbuuf takkan cabsine irbuu, guyyaa dhufee darbuuf takkan cabsine irbuu, Oromummaa malee maallaqaaf hin sirbuu. Siyaasaa fokkotaa jibbee balaaleeffataa, bu'uura isaa gubbaa arra meeqaan dhaabbata. Qotee bulaa koomee mala maal qabdaa? Mee jiru maal jirta? Nagayaan jiraachuuf bar kan deemu gabbarta. Qotee bulaas gorsanii wallee waatti dhaamaa dhandhaarraa dhaabanii sadeen sunsumaa, taligaa jiruuf jireenyaa waan irra eegama, taligaa jiruuf jireenyaa waan isaanirraa eegama. Gudda galanni isaanii yoom himamee dhuma? Galanni isaanii dhugaan bilisummaa, galanni isaanii dhugaan bilisummaa. Imaanaa, imaanaa, hadaraa imaanaa ilmaan hoo Goobanaa, dhaloota sadii nuu qaree arra kan nu biraa taree, kunoo, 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 nu hundii imaanaa ayaanoo Goobanaa bara baraan ni yaadannaa. Yaadachuu qofaa miti, galaas ni godhannaa. Balbala Oromootaa hunda danda'ee, ga'umsaan shoolataa bee ifin jenne takkaa umrii isaa guutuu sabaaf bobee, ifin jenne takkaa saba, ifin jenne takkaa umrii isaa guutuu sabaaf bobee, taligaa sabaa, dantaa ummataa walleen bira dhaabbata, waan biyyaa furmaataa dhugaan dubbata, barnuun bar dhugaan Oromoo fakkaata. Magaalaa Adaamaa lafa du'aa godhate jabaan namaa hayyuun nu biraa kute, maal goona gaa kan nurra jaalatu Rabbii fudhate. Akka hundaas nurratti ta'e kan arra lafa dhiiraa gee, fakkiin ija ummataa, jazaan isaanii jannata. Barreessaa walaloo Annajaa Tassanii.